Kiristinaan gabaasa cubbuu waggaa tokko ayyaana Faasikaa eegamee dhiyeessuu adoonteen guyyaa torba guutuu Kiristoos fakkaatanii guyyaa 365 duuchi Kiristoos fakkaatanii. Ayyaanichi ayyaana namaatii moti ayyaana waaqaati. Wanni kun duudiin gaaddidduu waan gara fuulduraatti ta'uuf jiruuti. Walumaa galatti gara ayyaana 11tti jira. Tokkoffaan ayyaana sanbata ulfeessisaati. Nami san kabajir du'uuti jedhe immoo goottaan sanbataa ana jedhe. Yesuus warri ba'aan teessa isin ulfaatte gara sanbataa dhaqaan jedhe. Yesuus Kiristoos sanbata kenna yeroo maraa. Amma sanbata kabajatti hin jiru. Sanbati dhugaa kenna Yesuus Kiristoos. Lammaffaan ayyaana Faasikaati. Amma Yesuus waggaa 90 nuu du'e morma fixatee du'e jenna malee nuu jedhee du'e hin jenna. Yesuus waggaa gabaabaatti wanni inni du'ee fi waggaa dheeraa bara baraa akkanatti jiraan. Qulqullichi qorqoramaa jiruun cubbichi barbaane achii baa jira. San Faasikaa qalame kana nyaatiisaaf ulaagaa guutamuu qabu jira. Kunoo hoolicha waaqaa ka cubbuu addunyaa guutuu balleessu. Yohaannis immoo kunoo hin jenne kunoo dhufee motiibbu. Ayyaanni sadaffaan ayyaana bixeeti. Irshoon fakkeenya cubbuuti. Nuutu warra jilaati yoo mara jireef ayyaana qulqullummaa kabajannaa, boqonnaa keenya kabajannaa, Faasikaa keenya kabajannaa yoo bara warra jilaati. Namni tokko yoo ilaalte amma bulii ayyaanaa Phaawulos ayyaani dabarraan Daabiloos. Ayyaana afuraffaan ayyaana midhaan jalqabaa jedhama. Midhaan amma daalif, midhaan amma bilchaate. Lubi guddichi dhufee laddee takkattii muree akka laddee hatte eebbifantu laddee takkattii fuula waaqaa duratti akkana wissa. Kiristoos sindee takkattii waaqi gaffacaase. Bacaa isa waliin lanne nu. Midhaan galchaa yeroo addiiti, yeroo du'aa ka'uutti ruutiin bayyaa dhute tun fakkeenya nu warra cubbaaleeyyii bayyaa dhullee fayyinu. Nu midhaan sama hin galu jechuun gootaraa bara baraa. Atama gammaduu jirta? Akka malee gammaduu jirta. Shanaffaan ayyaana Pentekoostee jedhama. Ni garminu. Adoo icciitii kakuu dullatti akkamiin gara kakuu haaraatti hiikamu nuu gale akka malee gammanna turre kitaaba qulqulluu yeroo dubbifne. Torba gisee torbaa mee? 49. Guyyaa 49 dabareeruun guyyaa 50 kabajama. Yoo Yesuus Kiristoos eega du'aa ka'e guyyaa 40 lafarra ture. 40 ida'uu 10 mee? 50. Guyyaan tokkoffaan kun taatee waan sadii adda isa godha. Guyyaa goottaan du'aatti ka'e, guyyaa 4 qulqulluu itti bu'e, guyyaa waldaan kiristaanaatti hundeeffa. Yesuus duruu oolaan bokkee lafa qabannaan hin duune. Nisaa fuuraatti dhabamee innaan bu'ee Yesuus du'aa ka'e amma hafuurri qulqulluu haga guyyaa 50 akkuma roobejje. Inni itti aanu ayyaana xurrumbaa jedhama. Akka malee guutamu jira. Akka malee guutamellee dhiifama. Hin danda'ama. Nama adda sanatti hin guutamee itti guutamuu qabu. Xurrumbaan kakuu dullatti keessatti lubooti waa afuufanuuf qaban. Ayyaanni amma halkanii guyyaa dhidhiinsa jiru. Afuufa xurrumbaati. Mikaa'el amma nu qaliisaa qophaa'isatti hin jiru. Xurrumbaa nutti ol yaanu afuufiisaa qophaa'isaa jira. Ameen. Akka loon gomboo sooddaanaa dheekaa waannaadhaa hophaadha. Kanaaf ayyaani itti aanu ayyaana araaraa ganaa ብሔራዊ የንስሐ ቀን እንደ እስራኤላውያን ታውጆ ገና ማሲቻ ፍዳተኒ jechuudha. Ayyaanni itti aanu ayyaana dunkaanaati. Feast of Tabernacle jedhama. Gara kakwaariyaatti hamaan bakka bu'aa ayyaana mootummaa waggaa kumaa Israa'el eega deebitee Kiristoos fudhatteen duuba waggaa kumaaf isa waliin ayyaana nagayaa, ayyaana balchummaa, ayyaana quufaa, ayyaana misaa mirgaa gaafsan kabajji jechuudha. Ayyaana dunkaanaa. Rassaa isaan keessaa unan sun akka Yesuus Kiristoos ta'e tokkoffaa Qorontos boqonnaa 10:4 barreeffama. Gaafa Yesuus waraananeeyyuu dhiigaaf bisaanti keessaa bahe. Bisaan caalu maddi bara bara Golgootarra bahe.